Bar ani tun soddaa keeti. Kaanilleen akkasumas soddaa keeti. Banni wallaalte tuunilleen haadha mana. Tarkaanfii fudhattee Mootummaan isaa sodaa namichi qomataa warra bishitii moo kun handumnaani mootummaan nu sochisu eega. Anumaaf isiitu iftu manarraa ari'a. Taatus gosa isaanii taatus gosummaa ta'e sanaan layyaa geeffadha. Isaatis faradduudha nama meeqa lolchisaa turte nama dhiira dha'u ati nama dhiira dha'utu nama seenaa tuubiis nama mataa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi deeggartoota chaayinaala Bilqiisaa Tube. Yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa biyyaan baha jirtan marti keessanuu. Arraan tana gaa unoo mana iftuu biratti argamna. Dubbiin ta addaa deemu jira. Rabbi kheyrii haa godhu. Itti fufa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Obbo Wuudii fi Gafaaxeen akkana arrabaan xuluq nu godhani nuti ammoo wanni isaanii yaadu jirra haala isaan silaarra wali araaramanii akkamitti jaarsaa jaartiin kun wali galanii inni immoo deemaniiti obboleettii waliin nu arrabsan. Akkamin nu arrabsitan qobba'uu xiqisholleen qaanfattu bar ani tun soddaa keeti kaanilleen akkasumas soddaa keeti banni wallaalte tuunilleen haadha mana keetiiti. Xiqqishollee qaanfadhaa namni ni qaanfata. Waa hambifadhaa biratti qaanyi wanni kanaa kuni. Egaa obboleeyyan kiyya arraan tana waan hin taaneeti deemaa jira jechuudha. Unoo kaa dhufee jira qobboowuun nuti mana isaa irraa dhorkutti hin jiru. Haquma himiidha. Mana isaaf yoo danda'e haa fuudhu bar fuudhe haquma himuudha malee wanni isaan jechaa jiru hin jiru jechuudha. Nuti amma bikka tana keessa naa fi Bilqiisaan bikka tana keessa dadee'aa jira malee hamtuun dadee'aa jiru hin qabnu. Nagayaan mana isaa deebi'ee ilmaan isaa wajjin ni jiraata jaartii wajjin haa jiraatu. Garuu haqa himiidha. Maa waa dho'istaa miti illaan gam dho'istaa miti haqa himiidha. Arra kunoo arra isii isaa fi faaxeen jechuudha qobboon waan hin taane haasawaa jiran mana isii dhaqeetti makalee yoo nuti maarreen goone amma maal isii san gabbaafnaa isiis gabbaasuu hin danda'u haadha ilmoo. Mee jechi kanaa kun akkamitti irraa ba'a as diraamaa dhufee hin baafne haa. Nagayaan dhufee manguddoo fidatee mana isaa ni deebi'a badii belleessan hunda namaa raajee haa deebi'u. Usmee gabbaafne gizee jen daawwattootaa fi kabajamtoota Bilqistuu jirtanii nagee qabdan irra deebi'eetan ammallee nagee isin gaafadha. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya isiniin jaa kiyya ka Bilqiis nyaates kiyya akkaan beekutti. Tokkuma. Warreen Bilqiistuuf jalatti komantii Bilqiisillee jirarraa fuudhee ilaalan qaxumuraatiin dubbisa. Bultii obboleettii teetii diiddee bultii tee oowwifattee maaree jettanii warreen komantii barreessitan hedduu jira. Obboleettiin bultii namaa diiddee bultii ifii tolchitu takka illee hin jirtu. Obboleettiin bultii obboleettii isii keessaa biyya namaa keessatti waan obboleettiin irra guddoo taateef bultii tiyya bultii isiitii ol akka bareeddu hawwii qabdi malee irraa gadis hawwii hin qabdu. Maaliif silaa bultii tiyya fadhuu baatte akka Ibraahim na darbee kute kanatti na cinaan dhaabbattu yoo rakkadhe na gargaarti bakkaan kiraa dadhabee kiraa narraa kafalti ijoolleen tiyya bakka daaraawwan naa bitti raashina na gargaarti waa hunda na gargaarti. Arra silaa magaalaa tana keessa isiin jiraachuu baatte obboleettiin jiraachuu baatte yaanii hulaa meeqaan dhabbaname rakkoo meeqaan seena alhamdulillahi rabbil aalamiin isiin na cinaa jiraachuufdhaaf takkitti tana qofa naan dagatinaan isiniin jaa. Bilqiis bultii tiyya waan goote takka hin qabdu. Kunoo bultii tiyya abbummaan laaqu abbummaan laaqee akka daabbootti bultii isaa dhidhiitu jiru ka qooshaatti abbuma mana kiyyaati abbaa manaa kiyyaa kana jechuullee maali silaa hin je'u maaltu na jechisiisa halkan takkallee haatu waan wajjin buleef waan ilmaan lamarraa qabuuf waan nikaan isaa irra jiruuf yoomiyyuu ilaan qana'ee kutti abbaa mana kiyyaa namaan ja'a. Maaliif waan nikaan kiyyaa fi kasaa walitti hidhaa jiruuf yoomiyyuu abbaa mana kiyyaa jechuu irraa karaan maqu numaan jaatan arraas boruusi ichumaanuu arraba hedduu isaan nu arrabsanii jira. Anamma eegi dheengadda dhugaa rabbi dubbachuuf birra viidiyoo mana duniyaatti dhufe booda naaf itti maree gad dhiifne garte viidiyoo san booda gad hin dhiifne. Tamaam. Obboleettii badhaqee naan dhaadanne Waa inni dhufee na godhu yoon viidiyoo kana dhiise hoo eessa kuttee iftuun maal taateenii maal taatee dhabamteellee jettanii hin yaadinaa anniin jira alhamdulillaahi rabbil aalamiin shaamala adda addaa irratti viidiyoo mormatti jira kayyumarraa hin jirre malee birraa irrattis kun hoo mul'atuuf hin deemaa bilqiis irrattis farhaan irrattis asaantii irrattis hundarrattuu dhufaatiin jira maaliif kiyya maaltuu abdii na kottichisee na dhiise waanuma dhufee na godhu san Daawwattoota kiyya qaaliidhaaf daawwattoonni kiyya naaf qaalii naaf kabajamoo isiniin jaadha isiniin kabaja daawwattoota iftuutu maaliif hin taa'ee isii eeggachuu jira waa'een isaa fi obboleettiin naa dhufu jiranii san gartee manatti Samaa sanumaa si isaatu godhan. jira yookaan Waan si Ibraahim godhan irraa jira. baasuu yookaan ammoo ani irraa ba'uu yookaan ammoo haquma kiyya ka fuudhee koteen san naa kafaluu waa sadiif hin taa'ee Ibraahim eeggachuu jira. Dhugaa saniinin daawwattoota kiyya achi baajeeti taa'u jira waan biraatiifin isinirraa hafe isinitti hin fakkaatin daawwattoota kiyya niin jira warreen natti aartanillee dhiifamaa naa godhaa anilleen warreen na arrabsanii warreen na faarsanis Rabbi jechaan isin jaaladha. Dirqama Oromummaa waan dhiiga kiyya taateefin isin fedhaan isinin jaa. Yaada qabadha yoo qabaattan ibsa. Dhageeffadha awwa Ibraahim wayin siidhaama ati silaa arra gowwaadha malee waan gootee sila haqa himtee jaartii tee fayyifachuu qabda malee arra deemtee faaxee bira dheexee ammaas haareetti jaartii tee dhaadachuu hin qabdu tun amma dhimmataa keetiiti sammuu tee hangana yaade maaliif koo taate dhufte sababa duniyaatti alhamdulillah sanillee dhugaadha nutillee quban qabnu san fixxe rabbi sirra sii laaffise Amma deebitee asii mana faxee dheeyxa. Mana kee maa dhuftee nama si aruu laaltaa mana keetti cal jettee maan galin. Haquma san himtee si allattuu iftuun suma gaafatti fuutee jettee. Fuutees fuutee jirta ati waan irraa dhoysitus hin qabdu jechuu atuu himumaaf teessa. Ammaas suma himsiifnaaf maaliif haqaas si himsiisa. Namni dhokataan takka cubbuu wajjin jiraatu namni ilmi namaa tokko haqa wal diimeeti haqaan wajji jiraata malee jaarsaartiin takka haqaan wajji bulan malee faradaa wajjin bulan bultiin faradaa hin turtu. Bultii dhugaa tura obboleessa kiyya. Fuudheedhaas haqa himi. Faaxeenoo arra silaa ka isii gargaaru qabdu. Arra obboleessi kiyya bira hin jiruutiti ilmaanuma keenya kanaa nuyin gargaara iftuma tanaa cinaaniin dhaabbadheettu waan hin taane haasoo itti jechuu gaafat hin jirrees. Akkasi phiif jetti ilmaaniin fuudheettee. Ilmaan fuudhuudhaas hin dandeessu. Maaltu ilmaan kanatti isii geesse? Atilleen ilmaan haadha biraa fuudhuu hin dandeessu. Ilmaa jaartiillee heerri jaartii alatti arii mana kee keessa taa'ii siin joon jiru. Heerrummaan fedhe siin kan nu beekadhu kana. Sammuu teetti dhugaa himi obboleessa kiyya. Isii keessaa hin Isii ariyeetiin ilmaan bira taa'aa tana laal sammuu tee tana itti himi dhugaa itti himi seerrummaan abbaa feeteetu ilmo ilmaan biraa haadha arii keessa taa'i siin jedhu hin jiru jechuu adeera kiyya sammuun tee tun daleeydiimi qalbi takkaan sammuu tee tana sirreessi obboleettii tee tanaa sirreessiitii gelu feetaa kara nagayaatiin belleessa ji'i jaartii teeti geli nuti jaartii teeti hojji galuun nu gammachiisa malee obboleessa kiyya yoo dhugaa rabbii taate hordoftoota keenya arra nuti bultii isaanii feene malee bultiin isaanii akka facaasu feenu an arra Abraahim akka mana isaa galuun fadha garuu Laffa dooraa fi kaa'inummaa jaartii yaaduu dura kana dhaabu ni dhaabaadha wanni haasawsu jira. Dhaabdee tan ni galtaa obboleessa kiyya haqa himtee jaartii teetii wajji nagaan ni yaarta haa ni jiraatta haadha ilmoo tiyaa teettee ahlan wassahala. Garuu laffa dooraa irratti ofeetiin takkaa isii alatti ari'eetiin akkaan fedhe godhaa irratti hin dandeessu abadan abbaan fedhe sitti hin dhiisu abbaan fedhe. Walaa birraa walaa abbaan fedhe abbaa fedhetti himataniis firraa si dhorkiti mucoon abbaa fedhe mootummaanis taatu firraa si dhorkiti tamaam. Heerrummaan kaa isii ala gabbaasu waan hin jirre ta'eef mootummaanis isii gabbaaftee mana keessatti ati ilmaan bira taa'i siin hin jettu. Ati garuu kara jalla deemu jirta ammallee ka dhuftellee kana nuun dhaadatin obboleessa kiyya. Nu godhuu haa feetaa? Koottu. Karaan kana dirreen tana dirree kana jette Oromoon waan achi teessee irraa nu dhaadattu hin qabdu. Takka ati sii faaxee wanni achi teessanii baqbaq irraa jettaniif hin jirtu. Nuti kun ammallee mana kee taa'u jirraa badiin balleessu jirruus hin jirru nuti ammallee jaartii teetii wajji obboleettii teenya wajji ni dhaabbanna. Maaliif isiin tun ta dhalaati. Tamam. Dhiirti yoo dhufuu feete karaa guuttee dhufti mana bakka jirru tanatti. Ana Asaanti Hundi Bilqiistuu biyya obboleetti tiyya birraadha namni ati jibbitu hundinuu bakka takka walitti qabamnee mana kee jirra. Yoo mana kee kanaa'u karaan si jalaa galuu baate silaa qaaxa dhuftee na gaafatte wanni ati itti jirtu kun Amma maali dubbii takka naaf iddoo Dhala jirtu keeti. dubbii takka naaf iddoo silaa arra guyyaa dhufsan mana duniyaa dhufe dubbii san dhagee biyya irraa dawalan isaan nu dura dhagee fiigaa dhufeemi adanirraa fiigaa dhufeen ilmaan Mana iltaan duniyaa dhugaadha. usmee iccitii bakka sana naa himaa fi Eh. irra guddaan daawwattoonni isaa iftuu fi Abrahaam wajjii ta'anii gaafii dhukkuba sammuutti ta'uu jira daawwattoota tokko tokko. Daawwattoota guyyaa san guyyaa kamisaa Guyyaa kamisaa kan jirtu guyyaa fiidiyoo Eh, marree guyyaa naaf si maree ana, eh. fiidiyoo marree si deemneemi. Mhm. Guyyaa kamisaa fiidiyoo marree naaf birraan fiidiyoo gadhiisee fiidiyoo gadhiisee Bilqiistuubii fi Abdunaasirii fi hundi isaanii dhufanii na bira qamoo deebanii buna dhaabee dhiyeessee Mana eh, nu dalagaa dhiyeessee. dhufne gaa asrii dalagaa asrii dhufne akkasi qoonqoo godhannee qoonqoos nyaannee waa hunda dhiyeeffannee keessummaa tiyya tasgabbeessee manni kiyya mana obboleettii tiyyaati. Waan isin keessa jirtuuf Aruus tokko jira cidha tokko jira cidha saniin dhaqaa jee deeme Bilqiis kunoo ni jirti aruus saniin dhaqa jee uffadhee dibadhee biraa bee hogguun bee waqta sa'aa jahaa fi walakkaa kana moo sa'aa shanii fi walakkaa kana Bilqiis irratti hin dawwale qilleensa kanarra waa gartee hin agarree naan jette. Akkasitti bar fiidoo kana takkaa fi kana takkaa arke mucaa kiyya miciyoo sanirra quba naa qabaadhu atilleen hin deemini manuma bulaadha Duniyattiin goraa hin jeen hayyee deemi naan jette. Akkasittiin duniya dhaqe. Duniya gizeen dhaqe duniyaan haalli isiin keessa jirtu haala suukanneessa jechuudha. Ifiin ajjeesaa. Ifiin ajjeesaa. Jiruma jaarsa kiyya dhalaan irra janaajjanuun. Ifiin ajjeesaa ta'etu taate jechuudha. Tamaam. Akkasitti miciyoo san tasgabbeessinee bira bullee Oromootti yaamnee bira bullee toora bariisaa kana Numaa faxara nyaachuudhaaf faxara harka kiyyaa ni godhe manguddoo saniif. Tamaam manguddoo afran qallootti yaamnee ol kasan dawwalle anumaa harka kiyyaan akkana faxara dhiyeessee gurbaan karooraa dhaabbatuun arge. Ibrahim. Ija tiyya tana amanuun dadhabeen. Eessaa dhufee gurbaan kun samii gad bu'e moo lafa tana keessaa ol ba'e moo Iitii tana amnuu hin dadhabe. Akkasi jechuu daawwattoonni eegii jara kana walitti araarsine walitti araarsine jidduu oole guyyaan jimma taa buna binnee maal je'ee gabbee oggu 50 gabbee ol deebi'ee waan hunda godhee fi dhiyeessee eegi dubbii san jidduu finne guyyaas garaa kana goonee du'aayii itti goonee akka ajaa'ibaatti toora sa'aa takka mokkana amma jimmata achi keenya barga galgala kaa galamni safti fiidiyoo Akkuma isiin eda online irra martee fajjees kun yoona yoona du'es Abdii Musxafaa Abdii Isaan Musxafaatii fi najjeese. Munaa Munaan najjeese na beeku qabdanii daawwattootaan jettetti ol baatanii guutuun keessan fiidiyoo sirreessuu qabdanii nuun jedhanii kaayuu naqan. Taan jeen ana qofaan mara anaa fi duniyaan wajji mara. Laa illa bi'illa tis jaarsa koo sana maali wal dhabbii naa fi jaarsa jittu jirtu kana manguddoon tun hin beekne laa si galee. Quban qabdu kan duuba Manguddoo quba wayii qabdi. saba kalaatti. Manguddoo quba qabdi. Quba qabdi. Akkasitti duniyaan quba qabdi. Duniyaan quba qabdi. Seeniin jeen wajji. Akkasitti jechuun ka'ee dirqamaan manguddoon seenaa eeggi ogguun akkas jeen maal wantummaa isin jidduu jira sanuu nuun ja'anii jechuun kaayeen dubbanneeni. Wanta kan jira yaa isin abboolee kiyyaa mii maal wanni ajamtan maali waan isin jettan hundinuu mataa kiyya gubbaa je'eeni manguddoo irraa waa hunda fuudhee maali manguddoo san yoo natti haarte Manguddoon namaa citti. Ee namaan citti dhugaa. Ayilii isaa dhimma isaa san ichirra fixachuu ka'e inni. Lola duniyaa san keessa lola isaatti fixachuu ka'e. Maaliif lolli kiyya lola duniyaa caala. Wanni inni na godhe waan duniyaan hojjette ala hojjetee narra hojjetee jira jechuudha Bayaa Abdallaa. San inni basiixatti dhimma duniyaatiif dhufee lola duniyaa irratti lola isaa fixachuu ka'e. Allaakiin bakki san na jala hin galle ilmoo nama guddaati ilmoo hayyuuti. Tamaam. Bakki san na jala hin galle bakka san qabadheetumaan manguddoo tiyya haarfadhe manguddoo tiyyaa waan isin fetan hundaanuu isin wajjiinin jira isiniifin mataa qabadha je'eni akkasi kaanee hayyee kaa fiidiyoo marraa je'eni fiidiyoo ana isa duniyaadha abdii farhaan tokko abdii oroo kush tokko ammaas wajji ol baanee sirreessinee tiiktookii fi feesbuukaa fi hunduratti harka kiyyaan gadhiisee jechuudha fiidiyoo san tamam. Aywa anis bikka sanaan Fiidiyoo dhufe san jira. balleessuudhaaf. Akka naatiti inni dhufe haya guyya san dhufe. Dhufee dhufeetuma hin finne bar dubbiin teeti si afaan ittiin muratillee akkasitti dubbii guyyaa san fiidiyoo maree fiidiyoo maree min jeen duniyaa ta'e mucaa kiyya ittiin galle gaa bilqiisis niin deemaa achi jirti nama bira deemu deemti niin deema jeetiin biraas dhufe hoggaan duniyaa biraa dhufe Daqiiqaa 5 hin dhaabbanne anuma irra dawwalee jechuudha. Abdummanuu Ibrahim Narra dawwalee na arrabse jechuudha. Dheengadda fidoo hojii Na mana dhageessiste na dhageessiste yoo. Bilbilaan Na dawwalee dhageessiste. eeywa akkasi deebi'ee WhatsApp irra sagalee naa qabee barreeffama naa kaayee naa kaayee irra baana akkasittiin bira dawwalee birraa hin jeen teessu ka'i deemtu barri si dafi dafi na kottu jeeni viidiyoo san maree dheengadda gadhiise jechuudha. Tamaam. Anilleen sabsani ka'eetiin si tumee jechuudha. Maalitti isa cina mul'attee nu nu wanni gooteeti nu arra nu hammeessiteeti ati karaa isaa deebitee jeetiin anilleen saba san irratti si tumee. Saba sanii deeggartuu osoo kaameraan kaayatiin bilqisa mana kana natti as seentee mana gamasitti mana kana Saba natti as san irratti seentee gala- saba san irra gala- kophee hundaan dadhoyte bilqiisi. San irra Eessi Saaraa dhaabbataniiti jira. daawwattoonni illee ati bultii tee tolfatteeti mana kee oowwaa keessa teessee bultii obboleettii teetii laayixaa gizee Laa, akkasii iyyeessanii Maali beektaa? Laal Oromoon teenya lama isaa hordoftoonni keenya waan isaanitti mul'atee haasa'u jira. Haasa'u, Nuti garuu yaa hordoftoota badiis dalagutti jiru. Waan keessa jirruuf waan badii hunda agarruu fi nuti haqaa wajji hirkannee dhaabbatu jira. Amma garii jechuun maltan bultii namaa keessaa maa gootan? Bultii abbaan laaqu jira malee Nuti bultii miti. abbaan laaqu jira malee nuti miti. Garuu akka isii tana alatti hin ariine takka ilmaan irraa fuune bira dhaabbanna. Bira dhaabbata. Tana hordoftoota keenya tan Sanuma online amma miti. Maaliif daawwattootaan mucaa wanni aaniif faaxeen faan faaxee fi abraayim wanni aaniif ilmaan irraa fudhatanii isii alatti ari'u gabaabdu. Kanaafuu gaa wanni isiin gabba'u Ilmaan jiru. kiyya Waan isaan irra kiyya viidiyoon isaan irra haa kiyya. warra tanaaf jechuun nuti wanni asin nu oofaa wanni as dhaabu jira haqaa fi eega dhaabbanne nuti karaa guutee dhufa nagayaan waan hundaa haqa himee mana isaa keessa ni jiraata. Ahla Ahla wasaala. wasaala waliin barbaannamtu isaan ammallee Bultii isaanii an akkasumaanuu walitti hin fayyisuu barbaada. Garuu haqa haa baasu. Duniyaa duniyaatu bi dubbatetti niin araarfadha maal jee namni kun nama bultii fi jaalatuun seeqa lammata ol bahee maqaa nu dhee abaluu abaluu jee nu arrabsu laakiin an soddaa kabajamaan siseeti laakiin soddaa kabajaa hin qabne ani bultii keetiin tolcha jeetiin yaadu jira akkamitti wali araarsa jaarsa jaartiin arraba ilkeedha kara fedha addan dhaqani waan fedhallee yoo bade kara fedhan addan dhaqani saniifuu walittiin araarsa jeetiin deebe laakiin wanni ati goote kuni hin tolchine. Wanni obboleettiin tee goote wahuma balleessitan malee wanni tolchitan abadan numan jirtu. Akkanaa mi akkitti bultii tolchanis, akkanaa miti akki nama wajjin jiraatanis sirreeffadhaa isin. Afaan keessan sirreeffadhaa. Haalatti nama wajjin jira baradhaa. Hin baranne amma dura. Saniifuu if kabajiin siin ja'an. If kabajuu baattaa? Akka soddaayyoo if kabajuu baatte egaa karaarra sii baana. Namni ammas obboleettii wal mari'attee ilmoon irraa guureetu sun hin galle sun naman dhabne har'a ni beekte iftuun nama ni qabdi. Saba Laakiin kabajaadha jaasaa jaartii walitti hin dirru jenneeti dila kana si kabanyooti immoo kabajaa wallaalte harkarra si kakkeenye takkitti tana beekamu. Barqaanyii isaanii Kabajaas hogguu obboleeyyan kabajaa lamaan. yoo wallaaltan akka isin kabajaan wallaaltanitti kabajaa isin wajjin wallaallu wallaalaa wajjin gaddeebinee wallaalaan taanu akka isin zarii teessanii fi shanyii teessan hunda warra dhalattanitti deebinee lafaa nuti illee kaanee waa hunda isin irratti hin dhaadanne. Namni shanyii hin qabnes hin jiru, namni nama hin qabnes hin jiru, namni lammii hin qabnes hin jiru. Gabaabduu dubbiiti namuu ni qaba. Obboleeyyan kiyya laal, hordoftoota keenya, yoo karaarra hin jiraannes karaarra jirtanii jaa haquma nu hima. Maal hin beektaa? Arra nuti kabira jiruututu waan ni arga isin Abbaa ammaaf ni haqaa laaltan. Rabbiin ni beeka. Rabbiin Abbaa ni haaraa beeka. maquus Rabbiin ni Ani beeka. takka na amana, hordoftoota kiyyaan bikka tana keessa cubbuu yaa oofutti hin jiru waan dhugaa malee. Arra isaan kun wanni aaniif miciyyuma tana zeero duubatti hambisuuf kalaas ilmaan irraa fudhatanii waan biyyaatis irraa waan ni godhaniitu Obboleeyyan duubatti lameen jechuun wal ta'anii. Anummaan isin gartan kun waan hundaan qooba yaa obboleeyyan kiyya, hordoftoota dhaggeeffadhaa, waan hundaan qooba. Abdii fuudhee fuudhee, ani Abrahaim fuudhee fuudhee isuma himsiistu eenyummaa isa Maaloo ta'u. isa jettanii Haqaa yoo- jira, waa hundaa jira, isuma himsiistu eenyu mucaan illee ragaa itti as ba'e innimmaa afaanuma isaatiin ifi muutaa yoo dhugaa san jaalate inni takkanaati waan Dhugaa isaan himee jidduutti dhugaa hamtuu yaadu jiru hin jiru jechuudha. Dhugaa bee haa Tanumaafuu dhugaa bee hafedhe haa himatu. Hafedhe waan fedhe haajoo asirratti bultii teessan keessaa maal godhanii maal hajee nuti yoo jidduu baane miciyoo tan akka fedhan godhan. Kopha baafatan. Kopha baafatanii jechuudha. Wannummaan isaan komii nurra kaasaa jiraniif tanaaf nuti gaa bikka tana keessaan baanu, hordoftoota haqaan nu dhaabu jira takkanaati gaa isinitti illee dheeranne. Saniifuu gaangaa viidiyoo biraa qabannee viidiyoo walitti biraa jechanutti qabannee walitti assalaamu dhiyaannutti alaikum assalaamu alaikum warahmatullahi warahmatullahi wabarakaatuh.